Gaafiin harma keessaa ka'utti jira. Ammaas humni dhalaa gartee heeydiin itti dhuftee yogguurraa dhaabbatte, walqixa gartee guyyaatti yoo dhiifni gartee isiirraa dhiigni dhaabbate soomanu qabdi nama ju'uun jira. Sa'a 6tti heeydiin irraa dhaabbatteeti kan hoomee maal jechuutiitu gartee jira. Ammaasiis soomana gartee guyyaa sabti hin jiru warra jiru jira. Mee akkamii hara gartee ulamaa gartee ani dabarse. Namuu gaafii tana gurra keessaniin caqasaayee akka waan mana keessaa gaafatamee harmarra barreeffamee idda takka kakkanninee jechuudha. Ammaaf sirra namni mobaayiliinis maradhaa. Mobaayilii keessanii maraa, wanni kun ol taa'uu qabdi. Fatwaan ulamaa akka isaan Useymiin, akka Albaanii, fatwaan isaanii ta amma jirtu tun ta gaafa san kaasee ta'an baramtee ilaa amma jirtu. Fatwaan waan kana ni jabeeyfattan, bakka isin keessaan buune keessa kaayyattanii achi keessatti waraabamuudha qabdii jaa. Baarakallahu. Maali? Sheekh Ahmed. Akkamiin godhatu? Mindisa. Akkam jirtan yaa ikhwaan? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eegaa duba gartee gaaffii har'aan kana ulamaa keenyaa fatwaa har'aan kana gaafachaa. Gaaffiin takkaffaarratti akkana jedha. Sheekha, masgida diigamaa jiru kana naannoo Finfinnee Shaggaritti masgida diigamaa jiru kana warree gamtaan ulamaa'ii dhaatoo akkam jettanii dubbitan? Dubbii masgida diigamaa jiru kana. Masjida meeqaat diigame? 19 ga'ee. Masgida 19 ga'ee jira jedhama. Amma masjida 19 maal 20 fa'aa, 20 fa'aa diigame jechuun. Kana mee maalin laaltanii? Isin gamtaan ulamaa maalin laaltanii? Maali ammaas dhaamsa maal irraa qabdanii? Ergaa egaa maal mootummaafis ergitanii? Dhaamsa maal irraa qabdanii? Marhaba, maasha Allah. Tuni musiibaa, bismillah rahmaan rahim. Tuni har'aan boruun musiibaa. Bala Rabbi haa dhaabu. Ammaas fitnaadha. Islaama lafaa kaasuudha jedhama. Fitinaa kana Rabbi nurraa haa dhaabu. Masjida jechuun amantii Islaamaa jechuudha. Masjida jechuun bakka dura dursoo amantiin Islaamaa irraa babal'atu. Wanni Nabi Muhammadiin alayhi salaatu wassalaam bismillaa oguma kahee Madiinaatti gala. Assasanii jaaran masjida. Milikeenni Islaamaa bakka qubatu masjidaan qubata jechuudha. Masjida diige jechuudha. Nuti har'a maal abdii qabna? Eega Rabbiiti mootummaan teenya mootummaa waa jaartuu jechuudha qaba. Mootummaa waa diigduu yoo mootummaan keessa hin jiraatinillee waan akkanaa mootummaan keenya gurraan dhageessii hin yaadne, itti hin rafne, hirribaatti hin kaa'e. Nuti ammaas hizbii bal'aa wanni dhaamnuuf wanni kana siyaasaa keessa jira malee waan tana fidu ta biraa waan biraatiif booda jira malee bilaana magaalaatiif bada jechuun. Faayidaa addunyaan dhufaa dabraan, mootummaan dhufaa dabraan. Bilaan ni qara'aa masjidatti yoo qaceele, mana amantiitti yoo qaceele, kaayoon mootummaan addunyaa lafaa qabdu bilaanni sun micciiramee jallatu mana amantii diiguumi. Kan masjida mana amantiitiimi. Yoo qubbii waan akka taguugaa nama du'e irra akka ijaaran kan akkanaatu yoo bilaannitti qajeele, mootummaan wanni kaayoo lafaa qabdu bilaan asiidhaa jallisu. Mana amantii gaafirraa huudhiisa. Mana amantii diiguun fedhee mana amantii kiristaanaa ta'a, fedhee mana amantii islaamaa ta'a, takkaa gurra jaarsaatti dhufaa dabraa keessatti bilaana diriirsinaa jecha mana amantii diiguu ni dhuftillee hin jenne arra dhufte. Ammas gizee ni dhuftii yaanneemi gizeedha har'uma manni amantiitis bakka harkataa jennee hoolaan abbaa gaarii qabu duba ala kaaya alhamdulillah jennee duba keenya ala keenye sani dhufte. Ammaas nuti wanni jennu hizbiin bal'aan abaarsaan darbattan malee hiriirallee bahuu hin qabdan. Hiriirri keenya kanuma ta'uu qaba. Mootummaaf wanni ni hin dhaamu. Gamtaan ulamaa Harargee bahaa seenna'aa ulamaa mootummaa teenya. Taarra Rabbiin faraqaa amata 150 ol Rabbiin nuu fide tana wanni waatti dhaammannu, wanni waatti dhoyfannu, wanni bira kaayyannu, wanni akkanaa manni amantii akkana nama keessa diigamuun waan itti callisaniimi, waan usuu dandayaniimi. Adaraa mootummaan teenya eega Rabbiiti namni laal kalimaa xiqqoo takka mootummaa yoo jette wanni kanaan ni dhaabbatti. Adaraa mootummaa teenyaan gaafii kabajaa qabdu wanni jennuun wanni kun akka nurraa dhaabbatu, diigmayni masjidaa, diigmayni minaara'aa ta akkasi garaa nama diiddu tun akka nurraa dhaabbattu, mootummaan callisuu hin qabdu, waan fakkaatu dubbatu qabdi taakka. Lammaffaa maal jedhu? Jimaan haraa immoo halal. Aboos ammaas wanni ni hin juulaa tuni waan nama raffiftullee hirriiba dhaba'a qottoo mancaa fudhaa bahaa jechuu kiyyaan. Wanni tuni siyaasaa keessa jira. Mataskaanni sadii diigamee masjidni islaamaa 20 diigamuun mee yoo kaan haa kaanii jechuudha. Islaamni gaawwa. Gaawwaan ibiddi xiqqaan hin oowwisu. Yoo oowwe immoo hin qabbanaa'u jechuudha. Tanaafillee oowwu. Tanaafillee nuti maas amantiin teenya Rabbi qabdi. Eega Rabbiiti immoo mootummaa qabdi. Mootummaan akkana eeguu hin qabdu, callisuullee hin qabdu, waa jechuudha qabdi. Tuni waammoo bilaana tartiiba magaalaa tartiibeessuumi. Kana bira kuttee waan akkanaarra mootummaan ustee walitti dhiisuu hin qabdu. Mee mootummaan waan isii fakkaattuun akka hizbii bal'aa kana qabbaneessitu barbaada. Ammaas wanni tun waan halkaniiti. Waa sadii balleessiti. Shaabii gaarii kana. Kan ammoo bakkayyuu qabsaawee irraa irii as bahe kana laala. Kaabatti qabsaa'uu haa taatu. Ammaas gama kaanitti illee qabsaa'uu haa taatu. Takkaa ummanni kuni isaanii fi jimaan isaaniitiis qabsaa'uun oolle. Ummata akkasii qabsaawee. Mootummaa lafa qabsiise kana adaraa akka garaan balleessine, akka mootummaan ummata kana lafa qabdee dubbii nama qabbaneessitu takka hadiyyaa biyyaa gootu dubbattee biyya qabbaneessitu irraa barbaannaa. Armatti kan nurraa dhaabdu barbaannaa. Ummanni kun ummatuma mootummaa lafa qabsiisee waan barbaachisu hunda godhee qabeenyaan if boodan deebi'inii, mataa namaatiin if boodan deebi'inii mootummaa lafa qabsiise. Har'a mootummaan garaa balleessuu qabdu, yoo mootummaan keessa qoodan qabaatiniis ustee walin laaltee ummata hizbii bal'aa kana garaa balleessuu hin qabdu. Ummanni mootummaa, warri mootummaa sirreesse ummata kana adaraa adaraa gaafii kabajaa mootummaa ka gaafannu akka ummata kana lafan nuu qaban, wanni sun akka nurraa dhaabbattu kabajaan gaafanna jechuudha. Maraban waan gama kiyyaa fixeetiin isin dabarsa moomaa. Haaya, mee ammaas akkaan jiru tartiiba qabna. Gaafiilleen hodduu jira. Ogguma haareen na deebiteen itti deebi'a. Mee sheekniniis waan jiru. Ayyee ta'uu qabdi. Akka kun ta'uu qaba. Akka kun dhaabbachuu qaba. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Akki isaan sheekan kee sheeni keenya jiru kuni dubbii sabattuudha ta'uudha qaba, yaa obboleessoo. Waan biraatti jennu akkama sheeni jee kana, dubbiin akkuma sheeni jee kana. Rabbiinis akki jiru: ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها وسعى في خرابها. Namni zaalimni hogga gayaa ta'e hin jiru nama masjida Rabbii kana godhe malee, ja Rabbal Aalamiin. Dubbiin akkuma sheeni jiru kana, sheeni keenya jiru kana akkanuma jenna. Masha Allah. Akkasuma ammaas Sheekh Usmaanitti isinii dabarsa, Masha Allah. Kanuma bichaarra tartiiba kan boodee. Hundinuu waan abbootiin keenya amma jedhan kana afaan hawaasaatiin dabarfamuu jira. Masjiidni mana ruuhii keenya, bakkattii itti gartee ummanni salafu saalih leenji'ee keessaa gabbee. Ammarraa masjiidni keenya akkuma oloma'an keenya ja'anitti nurraa gartee dhaabbachuu gartee qaba, diigamsisaati sanillee bakkattitti ummata hawaasa kana qalbii isaanii eeguudhaaf bakkattitti masjiida keenya nu haa deebisuu ija hawaasni bal'aa. Akkasuma ammaas dura taa'aa dhimma Islaama godina Harargee Bahaatii tummaas nuu dubbataa, inshaallah. Obboleeyyan kiyyaa, sheekotiin teenya fatwaa goote, fatwaan kanuma isaanii san. Nuti dhaamsii mootummaa keenyaaf qabnu, mootummaa ummataa, mootummaa hawaasaa jennee abdannee bira taa'uun jirra eega Rabbiiti. Kanumaaf mootummaan keenya sa'aa ammaa kana ulamaa'aan fatwaa goote kanarraa kaasanii deebisaa hawaasa keenya, hawaasa muslimaa kan lubbuudhaan isaan cinaa dhaabbate, qabeenyaan isaan cinaa dhaabbate, iddoo rakkoo hundatti wajjiin dhaabbatee wajjiin ture kanaaf deebisaan mootummaadhaa wanni nuu ta'uu qabdu, lafa teenya kan masjiidni irraa nurraa diigame san kaartaadhaa fi proposaalaa fi diizaayina irra nuu dalaganii nu qeebalchiisuu qaban taakka. Kan lammaffaadhaa, waan achirraa diigame san kafalanii bakka nuu deebisu qabanii jennaan. Kana ta'uu baate ammoo maal jennaan ni beektanii? Okkotee lagatti horiitee jennaan yoo kana ta'uu. Marhaban, marhaban, Sheikh Abdulatif. Sheikh Abdulatif kan. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Akkuma ulamaa'in keenya dubbatanitti haalli amma argame kun musiibaa musiibaadhaa oliiti. Kanaaf musiibaa kana Rabbiin biyyarraa haa dhaabu jechaadha. Gabaabinaan wanni jechuu fedhu, ummanni kun ummata mootummaa kana gadi dhaabe, ummata mootummaa kana wajjin jiraachaa jiru, herreginsa bareedaadha, sanyii bareedduu mootummaa qabaataa turan. Ammoo awwaliin duubamaatutti udaan faanaa bakka sadi balleessanii jedhan. Faanarra jetteefi harkarraa hidhii hojiilee tuqeefi funyaan fuunfate san sadeen balleessanii jedhan. Wanni gariin udaan faanaatuu nama keessa jira. Mootummaan udaan faanaa kan jiru san laaltee ummata irraa eeguudha qabdi. Ammumatti daddafamee masjiidnilleen deemee, masjiidni deebi'ee, ummanni kun dhanti ummataa qabbanaa'uudha qaba. Karaa diinagdeen ummanni jimaadhaa fi rakkataadhaa jira. Diinagdeen isaanii qabamaa jira. Kanaaf bakki tuni, malaan tuni ummata keenya irraa buqqa'uu qabdi. Mootummaa keenyaan otoo ooltanii hin bulle isin eeggataa jirra. Deebisaa daddafaa nu deebisaa jenna. Galatooma galanni duuba galataan wajjiin kana isin gaafannaa, daddafaa nu deebisaa jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marhaba. Bismillah rahmaan rahim. Dhageessanii? Dhageessanii? Wanni kana keessaa qabdan ka biraa kan isinii hafe ni jira? Wayii horiina. Mootummaa keenya suurumatti himannaami. Isiinis mana keenya wayii lafa eeyyi. Maasha Allah. Hayyee. Lammaffaa waa'ee jimaati. Jimaan haraam moo halaalii? بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Obboleeyyan Islaamaa, dhagaya. Jimaanii fi masjidni diigamu Akki umma wallaalumma, dukkanumma, namni yoo dukkana dhugaa jiraate akka wayyaati, yoo iftiina bahees akka wayyaati, dukkana golgola keessaa yoo deebi'e nama golgoleeysa, joollee xixiqqoo ta riyaadaa buluuqaa tajriidii firraa eegaan isiniin ja'a. Farshoodha jechuu akka jaan Nabi Muhammadin alayhi salaatu wassalaam. Maa khaamara al-aqla jaan. Waan surrii nama jijjiiruu jaan. Hadiisa biraatitti immoo wafattara al-badanatti jaan. Waan qaama laaffisuu jaan. Waan surrii jijjiiree halkanii guyyaa wallaalchisee, jaartii fi haadha wallaalchisee, qaama laaffisee firra fincaansisu jedhan. Mee nama farshoo dhuge ka fincaan sagaraa dhabu ni gartanii ifumarra fincaana. Duuba jimaan wal fakkaata. Jimaa yoo taate wanni fakkaatu tafakkuha jedhanii qananii faa. Amma biddeena nyaattu malee, nyaattee dhugdu malee dalagachuu hin dandeessu. Yoo jimaa nyaatan akkuma nyaataa dhugaatiiti jimaa wanni haaraam godhe arraas boruus waluun fakkaattu farshooni. Farsho jechuun Nabi Muhammadin alayhi salaatu wassalaam haa isinii galu. Farshoodha jechuun waan surrii nama garagalchee, surrii hadoochee, humaa takka nama wallaalchisu. Ee qaama laaffisee ol ka'uu nama dhoorkuu jedhan. Namni lulluuqqannaan dalagachuu dandeya, aduwwii firraa ari'a, duraa cehu duraa baha. Akkasuma namni lulluuqqatu dalagachuu dandeya, ilmaan isaa lagabanii fooq ijaara, masjida ijaara, waan ajaa'ibaati. Suniifuu wanni jennu nuti. Wanni waa haraam godhu Rabbii Rasuul, wanni waa halaal godhu Rabbii Rasuul. Joolleen tuni nuufillee hin beeytu. Jimaa kana akka jedhan gaaf tokko ulamaa biyya takkaa takkaatu amma ani abalu hin jiru jimaan haaraamii jedhan. Hoggaasi ulamaan Yaman akka jetteen sa jimaan kun midhaan nyaatan moo baala nyaatan moo hidda keessaa qotanii nyaatanii jedhaniin. Faqaaluu laa nahnu laa nadrii hin beeynu jedhaniin. Faqaaluu ulamaa warra Yaman akka jetteen ka akka Shawkaanii faan saahibul beeyti adraa maa fi beeytihi jedhanii abbaan manaa waan mana isaa keessa jiru isumaan beeka bakka nyaatanuun beeytanii waan beekan takka haraamii halaalii muranii murteeysanii ni hun beeytanii maal haraam jettanii jedhanii fasakatuu achuma callisan jechuudha. Amma warri jimaan haaraami haaraami ju takkaahuu gaman gamanuma wanni haaraami jaaniif jimaa baranii dhiisuus hin dandayan. Ifii isaaniitiiniis hin qaban. Rubbamaa dachiin isaaniilleen jimaan taatu. Yoo taatellee dhaabbachuus hin dandayaniiniis hin beekan. Akka jaan duuba haa wal fakkaannuu jaanii jimaan haaraamii jaan. Tuni haasidummaa, hinaaffumma malee waan shari'aan jette. Namni jimaan haaraamii ju kunoo gamtaan ulamaa Itoophiyaadhaa arma jirti haa Itoophiyaa jirti makiinaa shidatanii waan biraatiifuu ni deemanii makiinaa shidatanii kaan xayyaara shidatee ka biyya keessaatis kitaaba fudhatee kunoo arma teenya Dhohonnee hin jirru haa nu dhufanii hin ja. Yoo kun hin jiraanne immoo hinaaffiidha, dhabaa akkana godha, yoo qabaatan haa dhaabbatanii, wallaalanni gargaarraa wajji dhaabbata. Ammoo wanni niin dhaamsa jabaa dhaammachuu fedhu. Mootummatti dhaamsa jabaa dhaammachuu fedha. Jimaan akkana tatahuun mootummaa fi shaabii duydaa garaa gooti. Adaraa adaraa ummanni kuni ummata galanni isaanii guddaati. Mootummaa miila lafa dhaabe ililchuudhaafi qaban malee arra qabeenyi isaanii qabeenyaa gad tahuu hin qabu. Adaraa mootummaan akka nutti hin callifneen jedha. Akkasuma ammaas warra naa oliitiin jira Sheekh Ahmadittiin isinii dabarsa. Janne waan jennee jaa sheekni. Jechuun lakki laal sheekni waan jedhi dhageessanii tana achi waan inni itti da'u hin qabu jee dubbiin tanuma jee himaan qabeenya keenya jee nama tuttuqu wal hin taanu jee mootummaan harkarraa fudhattuu jee Allahu Akbar jechuudhaan tartiiba keessa nama oofaa gaa. Nuti hawaasa keenya guyyaa guyyaa juma'aati. Nuti abbootii keenya lamaan irra wanni isaan nuun ja'an, abbootii keenya ulamaan, sheeka keenya Sheekh Abdulatiifis asiin nu bira nu moggaa jiran, Sheekh Yaqiinii, Sheekh Abdallaa, sheekootii hedduu bakkatti kana jiranii, nu hundinuu abbootii keenya lamaan irra waan afaan isaanii nuun ja'an ji'aadha. Nuti kunoo Sheekh Abdulatiifis armana bira jira yookaan naa miti yaa an sheekan niin kan yookiin kaan guyyaa juma'aati achi dabarsinee afaan isaaniitiin nuti isaan bira jirra, akkuma ulamaan keenya jettu kana nuti jechaa jirra. Akka ulamaan keenya jedhan, muftii keenya, doktorri keenya Sheekh Ahmad Watar, doktora keenya Sheekh Musaa Su'aalaa Kiyyaan, nuti isaan irratti buutu akka isaan jedhan jechaa jirra. Akkasuma jaa dabarsaa. Muftii nuu godhan. Nuti ammoo akka majlisaatti dhaamsi qabnu, jimaan lafee dugda keenyaati. Jimaan surrii keenya. Jimaan jireenya keenya. Qaamni mootummaa fakkaatee mootummatti dahatee jimaarra dhiibbaa godhuus ammarraa kaasee harka nurraa kaasuu qaba. Naggaadeen jimaa quuftee uummata kurnan huccuurraa yaa'ee bira agamu jiru kana ija keessa laaltee hangamaatti qoosu jirtu kanaas mootummaan akka nurraa qabdu, mootummaan akka nurraa qabdu dhaamsa dabarsinaafi. Kanumaafuu murtiin irra godhame jimaa halaali moo haraami jettanii murtoowwan keenya kana bira kuttanii waan biraa qilleensarraan dhiiruma caqasinaa isiniin jenna. Nuti waan murtoowwan keenya ga'an sanumaatu keenya jenna. Haa ta'u, wanni gabaabduu silaatii idaachuu fedhu, ummanni keenya diinagdee isaanii, wanni ilmi namaa jiraatu jimaa kanaan jiraata. Eega Rabbiiti. Eega Khaaliqaatii jimaa kanaan jiraata. Batroola biyya tanaa. Kanaaf namtichi haraamii fi halaalii ja'a jee ulamaa'iin jiraatu, ogeeyyii biyyaa jira, ogeeyyii bira haa dhufu. Kun hangana qabdi. Ammoo gara mootummaadhaatiin wanni jennu, mootummaa keenya, yeroo namni biraa biliyoona lakkaa'uudhaa ol deemutti ummata Harargee lamaanii akka kun godinaadhaati ummata kana bira dhaabbadhaa. Diinagdee isaanii, nuti wanni isinirraa feenu jimaa duraan gurguramee deemuu miti, karaa biroo kan akkanaa ummata kanaa banuudha isinirraa feena. Nu bira dhaabbadhaa, ija gara keenya deebisaa. Ammoo dadha'iifni yoo namatti du'aa'ii godhe, du'aa'iin namarra taati. Du'aa'ii hiyyeeyyiidha ka beelaan gara hooqqatus nu eeggadhaa, bakkaan isin haa ga'u jennaa. Walumaanuu mootummaa keenya gada ta bakka deemsu isin haa godhu, gama keenyaas deebi'aa ijaan nu laalaadha jenna. Galatoomaa. Assalaamu alaikum warahmatullah. Gaaffiin itti aantu. Gaaffiin itti aantu qumaarri shari'aa keessatti argamee. Gaaffiin itti aantu, namni fatwaa ammoo nama akkamii? Dhageessanii silattuu nuti jimaan yeroo jimaa Nassii zaahira aayaata hadiisa yoo garre malee firraa dadhaba malee way dhageenya? Hin dhageenye. Har'aan borus way dhageenya? Hin dhageenye. Akkasiiti mootummuma ta'e Rabbi iyyinaa eegasii mootummaadha. Ammaa si marara maal jette? Laal akkaan jee amma gadi mucaan Fatwaa ilmii nama akkamii ilmii himuu dandayaa? Ilmii nama akkamirraa fudhanna? Nama akkamii ilmii nuu himaa jechu jira. Namni fatwaa godhu wanni kun halaal, wanni kun haraam, wanni kun akkana, wanni kun akkanaami namni jiru al-mutadalli'i min al-ilmi jedhaniin. Nama akka nyaataan garaa firraa fuudhanitti ilmiidhaan garaa firraa fuudhe jechuudha. Buluugaan yaadaa ta'e diinni beeka. Dhageessanii eegaa hundaadhaa fi qaasimii fi minhaajii fi beeka. Inumaa namni hundaadhaa fi qaasimii fi minhaaj namni qare wayyaa namaa ture. Ammoo buluugaa fi riyaadaa ta'e yoo qare irraa murachuu hin danda'u. Duudduutti as kanna. Istinbaaxa hin danda'u. Ati namni fatwaa godhu nama sharxii 5 qabu. Nama ulaagaa 5 qabu. Duuddumattiin isinii kanna tafsiila goona yoo jenne guyyaan har'aa nun geessu. Tokko immoo nama ilmii Qur'aanaa fi hadiisaa qabu. Ilmii Qur'aanaa hadiisaa ogga jedhan nama naasikhaa mansuukha beeku, nama muxlaqii fi muqayyad addaa beeku, nama aammii fi khaasii addaa beeku, nama muhkamii fi mutashaabih addaa beeku, nama ilmii Qur'aanaa hadiisaa beeku jechuudha. Taakka. Lammaffaan ammoo nama aqwaala ulamaadhaa beeku. Namni aqwaala ulamaa hin beeyne irra gowwaa namaati je. Aqwaala ulamaa abalu akkana je, abalu akkana je, abalu akkana je'ee beekhee irra jabaan dubbi'ii kan Qur'aanaa hadiisa qaqqabu jecha abaluuti jechuu nama danda'u laal. Aqwaala ulamaa, khilaafa ulama'aa nama beekhu. Eega beekhe booda karra jaba'aa ka Qur'aanaa hadiisa gartamu irraa fudhachuu ka dandayu jechu. 2. Sadaffaan ammoo nama qawaa'ida qawaa'ida lugaa Arabaa beeku. Qawa qeynuuna lugaa Arabaa nama beeku. Lugaan Arabaa mafhuuma qaba, manxuuqa qaba, nakiraa qaba, taariifa qaba, anuma tokkoomaa jecha dubbii wal dhabdi. Minuma tokkoomaa jecha dubbii Rabbii wal dhabdi. Nama qeynuuna afaan Arabaa beekuutiitu fatwaa danda'a. Meeqa? Sadiumaa jecha. Afuraffaan ammoo istinbaaxa Qur'aanaa hadiisa irraa waa fudhachuu nama danda'u. Baqayfachuu nama danda'u. Waa ijoollee riyaadaa buluuqaa tayriidiitiin yogguun akkana jiru buluuqaa riyaadaa tayriidii arrabsuu hiyyaan. Qaasimii Umdaadhaa fi Minaaj Arrabsuuriyyaan kuni muktasaraata waan namni kun ol godhatee dubbachuu dandayuumi jechuu kiyya. Kuni muka lafaa horanii bakka kitaabaan eegalani malee hoonga kitaabaatiimi jechuu kiyya. Istinbaata danda'u eega ayaanni kun akkana jedhe. Wanni kuni halaali namaa kan, wanni kuni haraami namaa kan. Eega aayaanni kun akkana je'e, wanni kun jibbaa ta'uu namaa kan, waan akkanaa jechuu ka danda'u qabaachuu ta'uu. Eegasii ammoo Qur'aana hadiisa addaa yoo lakkooyne shanan isiniif guute laal. Ilmii Qur'aanaa beeku, ilmii hadiisaa beeku, khilaafa ulamaa beeku, qaayidaa lugaa arabiyyaa beeku, istinbaaxa kitaabaa sunnaa beeku. Allahu Akbar jedhaa. Nama kanaaf fatwaa godhuu dande'a. Dhageessanii? Nama akkanaa kanaatu fatwaa godhuu dande'a. Ka akkanaa ni qabna. Rabbi umrii nu haa dheeressu. Suniifuu wanni niin isiniin jiru. Isinin nama aarsitanii bara. Kanayyuu ma jala afaan hin qabatina. Waan kana Sheekh Ahmad faan maal jedhan? Su'aalli faanoo maal ja'a? Faa ja'a? Isaan sun gaafadha. Ogguu sukka isiniin ja'an nutumaan je'ee isiniin ja'an. Takkaahuu quban qabnu isiniin ja'an. Akkanaan isiniin rooba edoon roobni galaana maysanii waan akkanaa firraa maysaa. Fatwaa jechuun namni fatwaa irra jirjiru ahmaqu naasu gowwaa namaati jechuudha. Ammaas fatwaa deebisuman namni jirjiru waan amma isin kun hundi na gaafattan akkana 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 jeetuma yoon deebise waan nama ajaa'ibsiisu nama kana bira humaan jiranii nama beeksisa. Warri gurguddaan tun, warri akka Imaamu Maalik faan, ulamaan gurguddoon tun waan gaafatanirraa waan hin deebifne irra hoddu. Beekaatumaa hulaa. Tanaafuu nama ilmii an hin beekuu een jedhe. Nama bakka ilmii itti dubbatan hin geeyin. Ijoollee Rabbi haa gurguddisu. Karaa Rabbi haa beeysisu. Adaballee Rabbi haa hannu. Namarraa fudhattanii fi hatti karraa fudhannee gargar beeka. Amma wanni akka firaqaa, wanni akka hawaarijaa, wanni akka ikhwaanaa, wanni akka salafii kijibaa, Wanni akka immoo Ahbaashii, wanni akka Suufii ilmiin itti qisaasaa beeka. Ilmii bira hin jiranii kaan siyaasa jira, kaan jaarmaya biraati jira, namuu angoo biraa barbaadu jira. Kuunno akkasi quba qabaadhaa aan ja'a sheekni hoo maal irraa ja'a. Fatwaa tana fa'a. Nagaya gaatun tasaati. والصلاة والسلام على سيدنا المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Ayyee. أكيد إن من العلم أن يقول لمن Waan hin beeyne Rabbii Rasuulaan beeka jechuun beekomsa irraa hiyyee jechuu jira. Rabbiin nabiyyiidhaan kiyya wamaa ana minal mutakallifiina jee. Waan hin beeynetti hin dirqin. Dubbiin akkuma sheekni je'e Tanuma qabadhaadhaan isinin dhaamaaya. Ani kanaa hun barbaadu bara kun mirqaan. Faana dafaa hatamtamaan faana dhufaa. Sheekha ulamaan keenya fatwaa isaan nuu godhan nutiis akkuma gartee isaaniitti fatwaa Anaatiitu hafeef hin dubbatanii yeroo diintu nu hatattamsiisaa jira yeroo juumaan nu hatattamsiisaa jira kanaaf fatwa abbootiin keenya gartee kannitu waliini gartee fudhachu jirraa nutiis akkuma isaan ja'an jennaa. Marhaba inshallah haya dubbiitti hin dheeraatina Sheikh Abdulaxiif dabarsa. بسم الله الرحمن الرحيم علماء teenya muktoota keenya rabbi nu keessa haa tursiisu. Namni gurra jala qabnee caqafamu, namni fatwaa irraa fudhannu ulamaa'ii teenya. Kanaaf obboleeyyan kiyya, dubbiin akkuma isaan ja'anii kanuma. Wanni nuti jennuufi waa xiqqashu wanni niin dubbachuu fedhe, ummata keenya keessatti sadarkaa sadii warra baratuuf sadarkaa sadii lafa kaa'an. Sadarkaa takka maal ja'aniin? Darasaa ja'aniin. Sadarkaa takka kabiira ja'aniin. Sadarkaa takka sheekha ja'aniin. Yoo darasichi bakka kabiiraa dhufe moo asuma dura hin barannee maaltu kabiirri nu sadachiisa, ni kanuu godha, maaltu as si fida ja'aniitti itti hin dhiisan yakka. Yoo immoo kabiirtichi fatwaan godha je'ee bakka sheekhaa ol dhaqe, ati sheekha hin taane maaltu si geesse ja'aniiti akka yakkaatti beekaniin jedhe. Dhageeysanii? Isin xixiqqoonis Rabbiin ol isin guddisee bakka Sheekh Abubakar faa, bakka Sheekh Muusaa faa isin haa dabarsu. Kanaafuu hangafuu nuu obsa'aatii sheekkanii nuu jira ja'a achi dabarsaa jechuu kiyya. Kanaaf obboleeyyan kiyya, laal yoo akkana jechuu baatan maaltu balaa lafa buuta? Nama ilmii hin beekne ka fatwaan godhe ju'uutu balaan firaan. Masjidaa tokko taane sheekan keenya biraa qophaa'e akkana haa taanu galatooma. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkaan jedhe geessani jummaa har'a khutbaan imaamaa takkaa fi cina irra caalaan khutbaa gabaabdu, salaanninis irra caalaan salaata gabaabsanii namaan sagadu dhageessani. Fatwaa amma kana hamma fixannu hin jerjerina, waan mazmuurii dabarsuu jummaa dabarsa hin jerjerina, isin gatta'aadha. Dhabe abooti gaafii. Sirriitti hedduudha waa'ee salaattiidha waa'ee Rahmaan Raashidawaa akkamitti fassartanii? Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Ni dhageessani? Akka jechu jiru mucaan Rabbal Aalamiinaan zaata qaba. Sifa mallattoo qaba. Mee mallattoo Rabbii mee nu addeessaa jedha. Ta akka Rahmaaniin arshii irra toltoluu fa'a. Ahbaashiin edoonii fi ifii bakka if dhoorkitu Rabbii guddaa bakka dhoorkaa jirti. Ifii bakka dhoorkuun siidha. Rabbiin boortaa jetteeti. Higamoo Rabbiin keenya ka jala yaanu kunoo waayyaaneedha jettee waayyaaneen isii ijaartee waayyaanee qabattee Rabbii guddaa dhiiftee kunoo bakka dhabdee harka marattee galte. Akkasuma ammaas Rabbiinis bakka hin qabuu jetti. Ammoo Rabbiin guddaan akka jiru. Ani arshii irraan jiraa jedha. Gaaf tokko namni tokko Abdallah Umar Rawaahaa jedhanii walaloo takka qare. ولقد شهدت بأن وعد الله حق وأن الكافرين وأن الجهنم مثوى الكافرين وأن الله استوى فوق العرش. لا walaloo takka qare tajattu Rabbiin arshii gubbatti ol ta'e jennaan Nabi Muhammadiin itti seeqe je. Rabbiin Quraana keessatti ani arshii irratti ol tahaa ja bakka torba fa'aatti ja. Akka jaan ulamaan gurguddoon akka Imaamu Maalik faan akka jaan الاستواء معلوم والكيف مجهول والإيمان به واجب والسؤال عنه بدعة والجحود به كفر جان. Ol tahuun beekama, ol jiraatti amanuun dirqama, lakkii jechuun kufrummaa jaan. Dhageessanii? Rabbiin ol taha. Aayaanni Quraanaa Rabbiin ol tahaadha hajuu tokko lamaan. Amma namni oggu sujuudan subhaana rabbi al-a'laa human jedhani ol taha jechumaami. Waqaala ta'aalaa human jedhani ol tahaan jee human jedhani. Mee ol tahuu Rabbii kursiin ani irra taa'u takka hin taane akkami Musaa Hasan Abdi kursii kanarra taa'a jee egaa haa didu. Mee ol tahuu Rabbii waan diduuf hin qabu. Tanaafuu isin jala mura'a. Amma jummaa horihuu huwa edoon ta'in akkitti namni Islaamaa amantii isaa baru, wani Rabbiin guyyaa juma'aa qooda Islaamaa wanni godheef akka Islaamni amantii irraa waa baru jechuu laala. Rabbiin mallattoo qaba. Mallattoon Rabbiin qabu, Rabbiin harka qaba, Rabbiin fuula qaba, harkaa dhageeytii qaba, harkaa dhageeytii qaba. Dur arshii irratti ol ta'e, ammaas arshii irra jira. Yoo fedhe ammaas akka jiru aakhira halkanii sa'aan 4 hogguu amte gadiin bu'a, gara samii duniyaatiin gad bu'aa jaa. Dubbiin kun hadiisa sahiha. Yogguu gad bu'aa jaan arshiin kun jechuudhaan. Ogu gabbu'aa jaan samiirra dhaabbate jechuudhaan. Yogu gabbu'aa jaan samiin gaaddisa gooteef jechuudhaan. Maaliif leeysa kamislihi shay'un wa huwa sami'ul basiir. Gabbu'aa akka keenyaatiim ol ta'uu akka teenyaatiim ol ta'etti amanna malee keeyfiyyaa nuti hin beeynu. Ulamaan gurguddoon akka jedhan kulliin aayaata quraanaa hadiisaa sifa rabbii keessa kan dhufe laabudda an numirrahaa jedhan kamaa jaa'at min gayri takyiifin walaa tamsiilin walaa ta'xiilin walaa tashbiih jedhan. Akkuma dhufe dabarsan. Ahbaashiin duuba rabbiin baaraa gaaraadha. Rabbiin waltahiin qaban. Edoo nuun lolaniin rabbiin illee wal lolan. Tanaafuu nuti wanni jennu warri hojii jirruus ka sagalee keenya dhagayuus foddatti wal eegan tanaan nu eeguus wanni jennu. Akka jette ulamaan sifa rabbii guututti laabudda an numirrahaa kamaa jaa'at min gayri takyiifi walaa tamsiili walaa taaxiil walaa tashbiihi. Nuti aamannaa bisila'aa nuufi murtiin teenya guyyaa qiyaamaati nuti immoo aamannaa bimaa aamana bihi rasuulunaa wa asahaabuhu min ahli sunna wal jamaa. Allahu akbar. Tolte Allahu akbariin beeytan isa. Suniifuu wanni jennu nagaya. Tuni ilmiin ilmii gurguddo. Waan wanni isin baasa. Waan buda wabichaami kufrummaa beeka. Waan rabbiin ifiin jeeni qeeballatti amanna. Waan rasuul rabbiin jee rasuularra namni rabbi beeku hin jiru itti amanna ni qeeballa. Waan ahlu sunna wal jama'aan jette itti amanna ni qeeballa. Waan firaqni jiru. Waan firaqa jedhanii warri dantaa jala goree wal jaaru laala. Namni wal jajjaarraan wal jajjaarummaan sanuu bid'aa beeka. Waan warri wal jajjaaru jiru arraas boruus hin qeeballu, quraanni hin qeebalu, hadiisni hin qeebalu, ulamaan hin qeebaltu, akkasuma ammaas gamtaan ulama'aa ta Itoophiyaatiis hin qeebaltu, arraas boruus nuti gurraan hin dhageenyu, isin ummanni keenya wanni taatan waan nuti jenne qeebala. Nummaanuu waan sirrii hin jirre yoo jenne arra sheekni haqarraa maqee beeka. Allahu akbar. Haaya waan sheekni ji'uus reegee ammaas. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله. Inni akkuma jedhe Muusaan biyya kana gaa'oo karaa Jahm bin Safwaanii miti. Karaa immoo keessaniitiin ammoo Mormii bin Salii miti dubbiin akkuma kana. Dubbiin akkuma Sheekh Muusaan jee warri kaljuu Jahm bin Safwaan faadha. Ummata mu'axxilaa kana faadha. Akkuma sheekhni jee jechuu jira haaya. Maal jettan? Istawlaa hin dinaa istawaa keessatti gammoo hin dinaa Rabbi dura namni qabu hin jiru. Dhagee akka jiru. Istawaa kana istawlaa jettanii laam itti ni deeyinaa. Rabbi dura namni qabu hin jiru. Istawlaa jechuun eegasii dirqin namarraa fudhate jechuu. Namni Rabbiin irraa fudhate hin jiru. Duraanuu tasaati. Istawlaa jettanii laam itti ni deeyinaa. Laamiin sun nama kabarsiisa. Akka nuuni Yahudaa kabarsiiftetti laam kun nama kabarsiisa itti ni deeyinaa. Maasha Allah. Karaa Nabi Muhammad qabadhaa malee karaa Jahan bin Safwaan hin qabatinaan isinii dhaama jiru. Marhaban ammaas. Akkuma reefuu ja'a haa dubbiin tartiibaan deemuu deemti. Bismillahirrahmanirrahim. Baabni waa'ee sifa Rabbii baaba bal'aadha gaahii walillaahi al-mathalul a'laa laysa kamithlihi shay qul huwa Allahu ahad waan irraa haasofnee finnuu miti akkuma sheekni keenya Sheekh Muusaan abbaan keenya muftiin keenyaas ja'an baabni kun baaba bal'aadha waan firaqa gartee ja'amee guyyaarraa wal jaaramaa deemu ta jahmiin eegallee Waan firaqaa irraa iftiisaa, hadiisaa, quraana addu aleehaa bin nawaajiz duraanuu ja'ani. Qalbiin foon ciniinnadhaa karaa kiyya, karaa Abii Bakrii, karaa Umar, karaa gartee khulafaa'a ja'anii jabaadhaa nutiis akkuma abboottiin keenya ulamaan keenya jenne jennaa. Bismillah ar-Rahmaan ar-Rahiim. Obboleeyyan keenya silsiratti akkuma ulamaan keenya jette nuun jiruu jenna. Nuti ilmaan masaanii isaanirraa sorame isaan maddiidhaan waan jennu ta biraan qabnu tanaaf wanni barbaachisu namni kophu deemuutu jira. Akkuma kophu deemuun kopha nama baafte kuma aadaan amma dogogorsiiftee waan biraa jechisiifte kan. Kunis sanuma firqa hundarraa haa hin dhaynu. Firqa hundarraa maaltu rakkoon jirtu maal? Hundi keenya kan imaamaa qabu kun amma sheekha reefu sheekhaa sheekolitti dhiisaa jennee nu gadwaa. Hundi sheekaati mee eenyu dhiibna duuba? Ani sheeka kun namuu maqaa sheekaa harkaa qaba. Maqaa sheekaa haa birraa dhiibnu. Hanga bakka sheekan kennaa deemnutti maqaa sheekanii haa birraa dhiibnuu jenna akkam jettan? Bakkuma irraa maaragiin namaa kennamtu odeessannoo namaa kennan. Maaragii mucaan xiqqaan manaa sii kennee mucaan alibbaa qaraasiftu kun manaa sii kenne san lama keenya moo lama keenya? Lama keenyaanii? Ni baraanaatti sheekkan keenya deemnee bira kunnaan yoo Rabbi fedhe. Eega sheekha fi bira kutuun waan qabdu. Sheekkan keenya deemnee bira kunnaa kanaafuu biyya teenya nuuttissa Filata hundarra haa dhisnu, haa gaafannu sheekkan kana dhufne. Dhageessanii? Warra guddatu Rabbi walumaa nuuf haa kennu. Saniifuu warri jajallatu, warri karaarraa jajallatu hundinis karaarraa maqa'ee Rabbi fedhe. Galatooma. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marhaban marhaban. Isinii galaami? Qalbii gara jummaan arraabsaniidha. Qalbii bakka lama nun godhina. Jummaan khutbaanaan takkaa lama goona. Dhageessanii? Du'aa'ii si keeysini, da'awaa si keeysini qabattanii qabadha. Hayyee? Gaaffiin itti aantu hukmiin guyyaa soomana sabtiidhaa akkamii soomana guyyaa soomanaa jedhanii akkamii? Soommanni guyyaa sabtii ilaatii maal fakkaata? Soommanni guyyaa sabtii ilaatii maal fakkaata jedhan. Soommanni guyyaa sabtii haraami moo akkamii jedhan. Ni dhageessanii? Soommanni guyyaa sabtii. Eh? Soommanni guyyaa sabtii shawwaal bichaami. Sunnaa keessatti yogguu taate sabtummaaf yoo soommanan laala. Sabtummaaf yoo soommanan sabti bichaami hin ta'u. Alhadummaaf yoo soommanan sabti alhada bichaami hin ta'u. Arbummaaf yoo soommanan arbaa bichaami hin ta'u. Khamisummaaf yoo soommanan ni taha. Isniinummaaf yoo soommanan ni taha. Jum'ummaaf yoo soommanan hin tahuu beekaa. Akkaan jedhani dhageessaniimi? Akka jee gaaf tokko Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaami Safiyyaanaan akka jee guyyaa jummaadhaan soommante. Kalee kamisani soommante lakki. Ree aladatti hidhuu deemta lakki. Ee sabtitti hidhuu deemta lakki. Fuuri akkas taatu jee. Mafhuumni isaa maal namaa kan? Allah waa arkee ani. Laal guyyaa jummaadhaan soommante. Guyyaa jummaa jummummaa soommanuun ni ta'a. Guyyaa arbaa arbummaa soommanuun ni ta'a. Sabti sabtummaa soommanuun ni ta'a. Alada aladummaa soommanuun ni ta'a. Isniinni hoo? Khamisni hoo? Aboo isinii galtee bari ilmi. Wallaahi wayyooytan jabaattan. Akkasit duuba haati teenya guyyaa jummaa oggu soommante kamisa kaleeni soommanteeyya lakkiihi sabtitti da'uu deemtaahi lakkiihi jum'uma kanaaf hin soommanuu deema akkas haatun ta'uu furii jeen jechuudha. Akkasit duuba riwaayatul hadiis tufassiru ba'duhaa ba'dan riwaayaan wal fassarti. Dhageessanii sabti soommanuun hin jiru alada soommanuun hin jiru yoo ja'an sunnaa keessatti yoo ja'an. Maqaa guyyaa kanaatiin jechu'u yoo guyyaa biraatti ida'an jechuun namaa kan nammaatiif ni kun. Hin kannu? Ni kanna. Yoo sabtiitti ida'an humaan qabu jedhama. Waan qabu. Yoo kamisatti ida'an Waan qabu. jechuun namaa kanna akkasitti duuba waliin fassarra nama tokko malee addunyaa irra hin jiru. Waan feeteefuu sabti soommanuun hin jiru kajee nama tokko hafe nama tokko hojji. Akkasii wanni beekuu qabda yaa obboleeyyan kiyya dubbiin waliin waqaruu barbaaddi. Dhageessanii waliin waqaranii dubbiin nabii wal kijibsiisuun ta'u. Walaw kaana min indi ghayrillaahi lawajaduu fi ikhtilaafan kasiiraa jedhe. Amma quraanni kun inuma mu'aaradaa wal hin godhu. Maali malee wanni mu'aaradaa wal diduu wal faalleessuu fakkaatu milluun wal dhabe bakka inni lallaalee wal dhaba. Hadiisnis bakka inni lallaale bakka millatee wal dhaba. Gaangee irraa hin kufee jennaan maaliif jennaan gamanaan milladhee isiin achi mul'atte akkasitti hin kufee jee. Dhageessanii malee laal hodduu namni fardeessee ijoolleen hin jiru. Isinilleen fardeessanii hodduutti hin lallabinaa. Sabti sabtummaaf hin soommananii qabadha. Kulli isniinaa kamisa waan hin ta'in yoomummaaf soommanuun hin jiru. Kana ammasumatti hin bira dabra waan sheekni afaanaan dhufu dhaggeeffattan. Sheekni dubbiin akkasuma ja'a gaa kunooti. Dubbiin akkasuma waan itti babal'annu hin qabnu ja'a maraban. Haaya. Akkasiimi? Ayyee. Maal jetta kaa qarumarra qabadhu hojii kaa. Akkuma gartee abbootiin keenya gartee jedhanii guyyumaaf soomanuun hin ta'amu gartee sunnummaa kabirooti yommuu walirra dhufe sunnaasan soomane malee waa guyyumaaf hin soomannee akkuma gartee shawwaal fa'aa dhagaaye. Kanaa akkuma abbootiin keenya jette san. بسم الله الرحمن الرحيم. Nuti wanni jennu bakka biyyi takka akkuma sheekinii jedhee gama gama laaluu ni barbaachisa. Sheekan ofii jala deemanii akkuma sheekan jedhan. Salaamu. Gaafii tanaa isaa osoo hin baane yoo guyyaan ayaamul biidirra dhufe hoo? Ayaamul biidir ayaamul biid yoo dhufe guyyaa tokko guyyaa sadii ta'a. Guyyaa 13ffaa 14ffaa 15ffaa ta'a. Ogguusis waluma faana deema. Arafaa yoo guyyaa san mudate hoo? Ogguus arafummaaf soommanta ogguusis. Muharramiis akkasuma. Muharram yoo gubatee waan soommantuuf asbaaba sanii ilaalama. Gaaffii lamaan nu hafee gaaffiin takka keettu. Lama hafe. Hukmiin heydii akkamii? Hukmii heydii daraa isinii mara hukmii heydii. Hukmiin heydii maashaa Allah maashaa Allah. Heydiin waan nu haarayaatiin daraaraa baatii jedhaniin aadaa dhala'aa jedhaniin aadaan dhalaa wal dhabdi dhalaadhaa duuba irra beeka. Guutumattuu ol qabii gaqqabii dhiigni dhalaa yoo 15 hin dabrin yoo 15 hin dabrin heeyxi 15 dabarraan dhiiga dhukkubaa dhiiga heeyxiin ta'in 15 keessatti yoo aadaan siidhaa guyyaa tokko halkan tokko taates waan achi boodaas ibaadaa lafaa fudhatti. Yoo aadaan siidhaa guyyaa sadii ta'ees, afur ta'ees, shan ta'ees, jaha ta'ees, torba ta'ees waan sun malee jiru irraa dhaabbannaan xahaarachu qabdi, salaatallee fuudhu qabdi. Ammoo yoonii fi eega fajriin beerraa dhaabbate Soommanni guyyaa sanii qadaallee hin baaftu. Eega fajriin bahe yoo irraa dhaabbate guyyaan san bade zama eega yoo eega fajriin bahe bahe irraa dhaabbate qada baafti malee qada baafti malee guyyaan sun waan soommantu hin qabdu. Walaakin if qabdi imsaaka jedhanii soommana keessa nyanyaachuun hin barbaachisu. Kophuma mana isaa seentee nyaatti malee nama biratti illee nyaachuu hin qabdu. Walaakin warri jiru immoo akka amma armaa nuu himanitti salaata sa'aa jahatti illee yoo irraa jette guyyaa sun soommanu qabdi. Namni san hin galleefi if qabu if haa qabdu nyaatarraa haa if qabduu kitaabni jiru suni soommana sehe malee guyyaan sun guyyaa heeyxiidhaan dabre qada baafti malee fajrii irratti irraa dhaabbatus aduu irratti irraa dhaabbattus sa'aa jahatti irraa dhaabbattus nyaatarraa yoo if qabdellee sirri nyaatte malee qada baafti malee guyyaa sun soommanuun ni Soommanni halkanirraa eegalama malee qabu kuni waan nu haarayaati akkasi qabuudha qabdan. Ammaas gizeen maa heeydiin itti jirtu yoo quraana hifzii qabaatte Ibnu Kasiiriin hifziin na duraa baddii yoo sodaatte qara'uu ni qabdii ja ka kitaaban qaban. Yommoo hifziin qabaatin Qur'aanallee qara'uu hin qabdu kamaa aleehil jumhuuru mee sheekhaan na booda dhufa waan sheekni jiru dhageessan inshaa Allah. Tunilleen akkasuma jaagaa sheekni niiti tunilleen akkasuma jaagaa sheekni niiti akkanuma laal giriif goonee irra dabarra beeytanii. Akkasuma walakkaa guyyaatti irraa qixxeesse. Imsaaka malee garii guyyaa soomanuu baatii guyyaa soomanuu hin jiru. Fidaa firraa hayyee. Isin kuchiisin. Dhagaysanii haaya amma gaafii fixu jirra jummaan nu sardaa jira. Mee harkan kee bal'uu dhiisi. Haaya. Gaaffiin itti aantu gaaffiin dhumaa hukumiin dhiiraa fi dhalaa walitti laaqamuudha akkamii? Marhaban akka jaan gaafiin dhiiraa dhalaa wal keessa tattaa'uun hoggaa aruusaa faa yoggaa du'aa faa hogguu imaltuu yaa'an gahaa yaa'anii bakka taa'anitti waliin laaqamuu ni qabanii. Ragaan dhiirtinii fi dhalaan waliin laaqamuun dhoorka. Haaraami. Jammaata Ahbaashiitiitu dhiiraan dhalaan waliin laaqamuun hin barbaachne humaan qabuu ja'a. Dhalaan qullaa deemulleen humaan qabduu ja'an. Kofoo dhiiraa uffatulleen humaan qabduu ja'an Ahbaashii. Abaarsaan hin darbattanii? Akkana jaallaan isaan dhageessanii. Qullaa deemuun, kofoo dhiiraa uffatuun, dhiiraan wal keessa laaqamuun, dhiirti dhalaa mul'atuun haajaafuu eeguun ni jira jedhan. Wahaadaa mamnuu kuni ahbaashii ja'a malee hujjaa irraa ja'aniis hin qaban, kitaaba irraa ja'aniis hin qaban, sheekha akkas qabsiise, sheekha isaan duraa tokko malee lama ja'anii kan lakkaawwatan hin qaban. Nuti duraanuu Rabbiin ummata keenya diin galchee fi kunoo oggu masjida sagannu jogola kanaanuu achi cufnaami. Yoo jogolli jiraachuu baate huccuu hiinaami. Ammoo Nabi Muhammadin alayhi salaatu wassalaam ogguu salaataa waan dhalaan boodaan dhaabbattu satrii godheellee hin jiru. Walaakin satriin tun ihtiyaaxa bareedaa nuti duraanuu dhiiraa dhalaan walitti hin laaqaman walin laaqamuun haraami suufiidhaan walin laaqa warra hadiraatiin walin laaqa ahbaashiidhaan walin laaqa kuni faallaa kitaabaati namni faallaa kitaabaa yoo deeme mil'uun isaa ta ajaa'ibaatii beeka akkamin laaltan amma nama sun Diin inni yaaddani? Walin laaquun halaali hajuu diin inni yaaddani? Dhalaa wajji taa'uun halaali hajuu diin inni yaaddani? Wal eeguunis halaali hajuu diin inni yaaddani? Edoo Rabbiin qul lilmu'miniina yaghudduu min absaarihim ju wa qul lilmu'minaati yaghuddunna min absaarihim yaqaqqabadhaa haju. Tanama waan itti dheeraannuumi nu wanni dhaamnu warra wajji jirru ka wajji hin jirre kan ammoo daawwitii tanaan wal agarruunis kitaabni akkuma duri diin akkuma duri amantiin akkuma duri dhiiraan alaan walin laaqamuun haaraami kan walin laaqu Ifumaan walin laaqa malee waan diini jedhanii shari'aatti laalaniimi hamma dandeessan bakka jirtanii abaarsaan darbadhaan ja'a hayyee hoo mee sheekniniis Akkasuma dubbiin hayyee akkuma isheen jiru waan ikhtilaafni haraami. Haaraami. Waraa'i hijaabin darbii. Kun hogguu dhalaa waa gaafatan sadrii duubaan gaafadhaa jeje. Dubbiin akka ikhwaaninii fi abaashiin ji'uumi jedhan. Aboo obboleessoo if eeggadhaa jedhan. Karaa Nabi Muhammad deema. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Marhaban. Eh? Amma gaa qaalii walii godhuun asumarraa eegallaa beektanii. Waanuma zuurii dabarsuu jummaa dabarsa eega jenne caal. Amma gaafiin maaltu hafe? Gaafiin maaltu hafe? Takkaa hafeemi? Tee armarra katabaa qumaara. Ammaa dhageessanii qumaara waan jedhan. Saddeeqooni beeytaniimi? Wiriirii tani beeytaniimi? Akka jedhan kullu lacabin taraddada beeyna algarmi aw ilgurmi fahiya haraam jedhan. Wanni maallaqa irra baasan aboo dhageeya. Wanni maallaqa irra fudhatan ta gizee balleeysitu haaraamii jedhan. Wanni maallaqa irra baasan, wanni maallaqa irra fudhatan ta gizee bilaashin dabarsitu haaraamii jedhan. Rabbiinis akka jedhe. إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان جي فرشوفان فالدوم فان سنم گبرون فان إيه؟ صديقو قمارهم فان حرامي فرشو وجي لكاوي جيتشو Tanaafuu maaliin ja'a shamarran keenya ka dubraa dardara keenya ammoo ka dhiiraa galgala ala yaa'anii waan akkasii taphatuurraa dhoorku qabna. Muziiqaarraa dhoorku qabna. Tapha bilaashirraa dhoorku qabna. Taphni feeydaa qabu leenshaan afaa baru. Jaartii fi faa wajjin haasaawanii yaada irraa fixu. Ammoo taphni bilaashuma taphatan ka gizee balleessu ka akka qumaaraa ka akka saddeeqqoo tokkuma isiini ka akka daansii kun immoo haaraami. Kufrummaan qabu haaraami. Ammoo qabrii gabbaruun, qubbii gabbaruun, mukaa nagaa gabbaruun, sheekha yaammachuun dilii bira kuttee kufrummaa adaraa quba qabaan dha'a amanannuma amananii shaqshaqiin maaliifi zig jaha'a ejjennoo qabaan dha'a diin keessan jabeessa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Galatooma maasha Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Inshaallah warra qalbii qabate rabbi isin haa godhu. Gaafii akkuma aadaa kanatti gizee biroo waan isin dhibe murteeffatanii har'a waaqiyaa waan jirurra waan ta'ameef waan isin dhibe akkuma ammarratti abbaa keenya sheekha keenya Sheekh Tuulaa gaafachuu turtanitti abbaa keenyaas ni dhufan gartee arma ni dhufanii gaafa biro waan isin dhibe hunda ni gaafattanii arra hangana gartee guyyaanis jummaadhaa nuu guddifadhaayii isiniin jenna. Akkasii warri jimaan haraam illee jedhan asumaanuu gurra isin cala wanni hundinuu ulamaan tanya dubbattee jirti gurra isin cala'uu fatwaa waa hundaa ulamaan dubbatanii jiranii hundi keessanuu fatwaa ulamaa'ee tanaan alatti namni osoo waa hin beekne akka haraaman goonu akka haraaman goone isin hin jenne osoo ilmii takka hin beekne akka haraaman goone.